Ah. Mama. Umaatiya kana koltee hilaa kallee siin duutila. Hin agarre jaami? Hay carraa Oromoodha. Wayii ah wardaa. Wardaa nagumaan eeda biraa deeme. Shakkeetuma dhufe laa shakkeetuma mee. Shakkii warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota daawwattoota keenya kan nagaa qabdanii fayyaa jechaa isin jechaa obboleeyyan kiyya. Bilaal ummaan ta'ee tokkotti. Beekoon bakka waan nu bituufi deemti moo. Maal isin bituu kutti sa'a meeqa deemte? Sa'a sadiitti deemtele. Uffata namaa ittiin agarre. Amma isaan kan maal deeme? Waan umaatiya. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Yaa obboleeyyan kiyya. Wardaa efa ganamaa ijoollee tana biraa kutte jinnii fuudhe jinnii fuutee kutteen isaa miyyoo efa ganamaa ijoollee tana argiteen amma itti dhufe obboleeyyan kiyya dhagarre yaa rabbii keessa sodaadhaa maaluma taate gisee kam kutte bilaal gisee kam deemtasi Ana akka utintee lafuu deemtee. Oyi raftanii deemte. Laa ilaaha yaa obboleeyyan kiyya nu dirmadha yaa obboleeyyan kiyya nu dirmadha wardaan jinniin fuute kutteen jinniin jarri gati eda kalee gati oofan santu fuudhan saamiyyoon efa ganamaati ijoolleen kana subiin nu biraa deemee jechuu jirti nuna bilaala rabbii keessa sodaadha yaa uummata oromoodhaa nu dirmadha yaa obboleeyyan kiyya ah yaa obboleeyyan kiyya nu dirmadha nu dirmadha miyyoon ilmaan kana gatte karaa kana biraa kutteen agarre nyaata nyaatanire. Naatiin tilu saanaa keessa. Waa takka nyaanni hin jiru isin hin goone. Kan kun manaan jiru manaa yaani. Laa ilaaha illallah yaa obboleeyyan kiyya nu dirmadha yaa Oromoo teenya. Kunoo ijoollee dhiiftee jinniin biraa fuute kutteen efa gabbaate oluunitti hin deebine jechuudha miti ilmoo xiqqoo sana dhiiftee biraa kutte karaa kana kuttee dhagarre yaa obboleeyyan kiyya akka taanu wallaallee jira. Rabbii sodaadha yaa Oromoo teenya. Wardaa jinnumaa fuudhe malee eessa kuttere eessa kuttee efa ganama sa'a sadiitti gabbaate yaa ilmoo xiqqoo tun amma sa'aatiin sa'a meeqa. Laa ilaaha illallah akkam taane yaa obboleeyyan kiyya rabbii keessa sodaadhaa nu dirmadhaa yaa Oromoo teenya. Warri magaalaa tana keessatti waa takka numatti dirmatutti hin jiran yaa rabbi sodaadhaa miyyoo tun etuma nagaan biraa deeme yaa obboleeyyan kiyya. Mee baaba ijoollee tana dhiiftee waa takka nyaatallee otoo kan inni waa takka biraa kutte obboleeyyan kiyya karaa kuttee achi buute. Bakka kanuma isheen kuttee hin agarre jechuudha mucaan gabbayeeti sa'a meeqa efan dhufee anuu sa'a meeqatti dhufee ol dalagaa irraa dhufee gideen dhufu mana keessa jiran nama mana jiru ni dhufti yeetum taa'ee eege dadhabe waa takka hin agarre obboleeyyan kiyya. Telefoonni nuu mana dhiiftee karaa kana biraa kuttee hin agarre obboleeyyan kiyya yaa aboo rabbii keessa sodaadhaa nu dirmadhaa. Way yaa rabbi kam moo taana mee akkam goone yaa akii mee. Baabaan. Habibi. Abdurro. Babiyyee. Ah, yaa Oromoo teenya. Yaa Oromoo teenya wardaan nu darbadha. Wardaan agarre wardaan agarre obboleeyyan keenya eduma dubbannaa miyyoo tana waa takka isii ni hoy shakkitti saawwama shakkii isiitti kun itti dhufee miyyoo kana fuute jinni maa fuudhee dhabama godhe malee miyyoon agarre ijoollee xiqqoo tana itti kami godhamee dhalaa mana kana keessa jiraattee dhala dhiisellee biraan deema yaa obboleeyyan kiyya mee kam ta'a yaa obboleeyyan kiyya du'aa'ee nu godha yaa akhi. Yaa Oromoo teenya du'aa'ee nu godha. Laa ilaaha illallah rabbi sodaadhaa uummata Oromoodhaan. Biyyuma tana deengaddas waamuma tana cinqamu jira cinquma miyyoo tanaa tana akkamu taana yalaa baana yoo kana akkam taana isii tana ah. Baabayyee bee amma beelotte beelasittira. Nyaata otoon godhiniif ijoollee tana dhiiftee biraa kutte yaa obboleeyyan kiyya. Waa takka nyaata hin nyaanne ijoollee tun sa'aa meeqa amma sa'aan tun efa ganamaa sa'aa saditti gabbaate hin agarre jalaa mucaan. Taa'ee dadhabeeti isaanii gabba'ee alar tattaa'uun itti dhufe alaa fuudhee fide. Way yaa rabbii kiyya akkam taana. Ah. Laa ilaaha illallah. Yaa rabbii kiyya akkam. Mee eessuma yaana ree eessatti hin barbaade ree miyyoo tana yaa. Sa'a meeqa ala deemeetiin ni dhufti yeellee silkii harkaan qabdu telefoon mana dhiiftee biraa kutte. Yoo ati dawwalletti. Jinnii fuudhe malee miyyoon tuni eessa dhette ree? Mee eessa dhette hin jaree mee uumu ilmaan kana keessa. Karaa kamiin deemee barbaada silaa odoo nama telefoona harka qabaate sitti hin dawwala telefoona mana dhiiftee biraa kutte obboleeyyan kiyya hordoftoota daawwattoota keenya obboleeyyan kiyya nu dirbadhaadha. Warri magaalaa tana keessatti illee waa takka namaan rifatan nama kophaa yaa'u jiraate inshaallah yaa rabbii kiyya nu bilisi miyyoo tana manatti deebisi yaa rabbii kiyya yaa rabbi ilmaan kanatti haadha deebisi nurra yaa akhi. Ijoolleen kun amala ijoollee tanaan namaa waliin galu kun akkatti yaa yaati ijoolleen. Yaa Oromoo teenya nu dirmadha yaa aboo rabbii keessan sodaadhadha. Ah wayyaa boo akkam taana mee akkamitti taana mee akkamitti taana eessan dhaqa yaa rabbii eessatti hin barbaadu miyyoo tana. Mee karaa kam deemte hin barbaadame. Ah Abdurro ummaan mee ummaan hin jirtu baabaan ummiyyee ummaan hin deebine yeroo. Yaa Oromoo teenya yaa obboleeyyan kiyya warra miidiyaa haaree jirtan guutuutti nu dirmadhaadha. Wardaa hin agarre ilmaan kana mee namni sa'aa takkaaf alan taa'u sa'aa takka yoo jabaate jabaate. Ijoollee xiqqoo tana mana dhiiftee bulaa banaadha gisee dhufuudhaan bana ala tetteessi. Ol seenaa jedhu ammaan ta'e naan ammaan ta'e hin agarree efa gabbaate turtee jiru jira mucaan bilaarumu mucaan irra way guddaa kana taa'u jira. Isaan mucaa qabee taa'u turan. Mee akkam taanaa obboleeyyiin karaa kamittiin barbaade eessan dhaqee barbaade mee karaa kamii deemeetiin barbaade yaa obboleeyyiin kiyya. Ah. Kunoo amma nyaata nyaanne jedhaniitiin bira nyaata irra kaa'ee fi nyaata godhutti raaf obboleeyyan kiyya hanguma yaa obboleeyyan kiyya rabbii keessa sodaadhadha yaa du'aayii nu godhaadha nu dirmadhaadha warri keessaa koo tokko warri kijiba yaasan warri maara sheeka mitirqoo sheeka biiftuu dhaasan qabnee mitirqoo ummata kijibaa keessa yaa'u kan ilmaan haadha jara kan ni kijiban isaan sheekam qaban odoo qabanii miyyoota manaa fuudhanii Jarumaa fuudhe malee miyyoon hin eessa Yoo jarri fuudhe malee eessa Ah, way yaa rabbii akkam taane. Mee eessa dhannaa obboleeyya kiyya eessa dhanna? Obboleeyyan kiyyaa obboleeyyan kan rabbii sodaadhaan nu dirmadhaadha. Rabbiin gaa furmaata nu haa kanu ijoollee tana akkan godhu hin qabu eessan geessaree ijoollee tana dhalaa ma dhalaa illee dhalaa nama biratti toleen jettu ijoollee tana illee. Ah, waa yaa Oromoo tana yaa obboleeyyan kiyya nu dirmadhaadha. Wardaa tana akka nu dhaqqabda yaa obboleeyyan kiyya miyyoon kaa. Jinnii yoo fuutee dhabama goota malee miyyoon tun yoo haala kana jiraatte namni ilmaan yaadatee of duuba yaadatee ol deebi'a. Dalagaan qabdu ijoollee tanaan eegu jirti malee eessa dhayxiiti dalagaa otoo qabaattee dalagaa dhayxi yeetin ta'a. Namni ganamaan bahe ilaan gammaa hin deebi'in. Sa'aatu sa'a meeqa yaa obboleeyyan kiyya. Mee eessan dhaqeetin barbaada namni kun eessattin deemee isii tana barbaadee argame. Mee eessuma abbaa kiyyaa dhaqeetin eessatti arga ishii tana. Hoy gubanne yaa akhi. Ah. Yaa akhi warri keessaa kun tokko birraanis mootummaan cal jee namu kaan bira deemu jedhanii simiyyoo tana bira dhaabbannee kaan murtee namni tokkichi dhaabbataa yoo ani mataate malee obboleeyya kiyya namni isii bira dhaabbatu waan agarre maa booda way akkam ta'a eessa way immoo saahiballee warri saahibaa keessaa kun immoo takka faayidaa takka namaa qaban himee yoo gaafadhe sammuu waa takka namuun agarree jaa miyyoo sana. Way carraa Oromoodha. Way ah way wardaa. Wardaa nagumaan eeda biraa deeme. Shakkeetuma dhufe laa shakkeetuma mee shakkeetuma an dalagatti biraa deeme edumaan kana bakka dalagaa tiyyaa san kuttee amma gizeen shakkeetuma uduun qalbiin taa'u hooma akkatti qalbii na waswaatte gizee dhufu ijoollee malee ishii biraan agarre yaa obboleeyyan kiyya. Yaa Oromoo tiyya nu birmadhaa. Insha Allah rabbi nu haa milisu biyyoo tana du'aa'ii nu godhaadha. Nu iyyaafadhaadha miidiyaa kanatti namatti nu himaadha nama beektanii dawwalaa nu barbaada yaa obboleeyyan kiyya. Namatti himullee qabu amma innaa wallaahi rabbi akkamitti akkamiin godhame mee akkamiin godhe. Ilmoo tana akkam godheetin isiin san barbaada amma mee isaan kan mana dhiisetti kophaa dhiisee biraa deemame odoo isaan tattaa'anii ijaan arguu garaan hin danda'u biraa deemudha. Mee eessan dhaqa obboleeyyan kiyya? Bilaaliyee qoy nyaata isinii kan baabaa kiyya. Ah. Obboleeyyan kiyya nu dirmadhaa du'aa nu godhaa yaa Oromoo teenya. Yaa Oromoo teenya du'aa nu godhaa wardaan agarre wardaan achi buutee samii seentee addi seentee agarre. Ijoollee kun xixiqqoo tana mee akkam goona obboleeyyan kiyya mee? Ababa, Abdurrahmaye, Umma, Umma me, Umma hin jirtu? Hin jirtu? Ah, Umma, Umma, Umma. Tiyya kanan koltee ilaakallee sinduutila. Hin agarre jaami? Totaata keenya ummatti yana barbaada. Ah. Wayya biyya kam taana yaa. Mee kam taana yaa Oromoo teenya obboleeyya keenya nu dirmadha insha Allah biyyoota namni rabbi nu haa baa deebisu mana kanatti rabbi haa deebisu. Nama ganamaan an ganamaan kottee yaa mucaan kun sa'aa 3 mataa irratti gab agarre ummaati agartee naan jee gizee na dhufu. Mee obboleeyyan kiyya eessa dhaqeetti barbaada? Ijoollee xiqqoo tana eessa kaayetti barbaada obboleeyyan kiyya? Du'aayi nu godha Oromoo tiyya du'aayi nu godha. Akkan godhu hin qabu ijoollee tana. Bakka kaayee biraa deemu isii barbaadu hin qabu. Mee eessa kaayetiin ijoollee isii tana barbaade barbaadullee nama jiraa deemuun barbaadee eessa tilifoona mana dhiiftee biraa deemte kun obboleeyyan kiyya. Amma tilifoona miidiyaa irratti ol ba'ee isii haadhuu gattaanne. Asirratti ol ba'ee isin dubbisuu kiyya wallaahi hunoo yuutuube asirratti viidiyoo tana gad lakkisa obboleeyyan hin agarre isii tana yoo akkami godhe mana dhiiftee biraa kutte. Waan dubbatu hin qabu obboleeyyan kiyya waan haasa'u hin qabu ijoollee tana akka godhu hin qabu inshaallah du'aa nu godha daawaa naa godha obboleeyyan kana karaa itti bakka geessee itti kaa'u hin qabu akka itti godhu hin qabu bakka kaayee isii barbaadu hin jirtuuti obboleeyyan kiyya du'aa nu godhaadha inshaallah rabbi manatti nu haa deebisu yaa obboleeyyan kiyya.